nyaatubbu marqame waan jedhu waa jala jiru karaan fayyinaa dhabame saba kana keessa jiru addunyaa cubbu marqame waan jedhu waa jala jiru karaan fayyinaa dhabame saba kana keessa jiru cubbuun addaam irraa dhufe utuun addunyaa unkuru idda daawit keessaa latiin dhalate nannee cubbamoota furu mana qulqullummaa dhiige kan guyyaa sadiitti ijaaru idda daawit keessaa latiin dhalate nannee cubbamoota furu Olichi kakuu haaraa ilmi waaqayyoo dhalate cubbuu addaam irraa dhufe sana lakkaa'ee itti isaa kute inni alatti gadi nama ittise suni taasisee golgaa dukkanaa hormoota warra abdii hin qabne bahee aduun ol fayyina. Mandaroota Yihudaa warra kaan irraan xinnaatu argame gurbu addunyaa furaa hojii si keessaa dhalatu. Ati mandaroota Yihudaa warra kaan irraan xinnaatu argame gurbu addunyaa furaa hojii si keessaa dhalatu. Argameetu cubbuu addunyaa furaa hojii si keessaa dhalatu. Hin xinnaatu. Argameera karaani karichi jireenyatti geessu argameera karaani riqichi siyoonitti fullaasu argameera karaani daandii hormoonni ittiin fayyanii argameera karaani hokkichalma waaqaa karaa yesuusin argameera asaadoon nuubayeera. Argameera, saba dukkana keessa jooraa turetu dhiba guddaa saarge warra gaaddiddu waa jala turetu dukkana keessaa ifatti darbe golgaan iddoo aarsaa godhee hamma gaditti iddoo lamatti tarsa'e olicha kakuu haaraa karaa ilma waaqayyoo isaan adoonuu ba'e
argameera asaadoon nuubayera argameera argameera asaadoon nuubayera asaadoon nuubayera asaadoon nuubayera asaadoo timoo ameera asaadoo timoo ameera.